حياكم الله. Warri as jala wal geettanii, ka du'aataa, ka mashaayika, ka xullaabaa, ka amiirowwan garee, ka akkasumatti garee adda addaa irraa dhuftanii asii walii qabamtan, bakkuma isan jirtanitti nagayaaf rahmati rabbii isan waliin ha jiraatuti. Rabbiin subhaana akkuma asii waliin nu qabee, jannatul firdaus al'alaa keessa waliin nu haa qabuuti. Walgeetti teentana walgeetti khayrii barakaa rabbiin subhaana haa taasisuuti. Walgeetti khayriin keessa babal'attuu, ka rahmati rabbi keessa babal'attu, ka araaramni rabbi subhaana keessa facaatu rabbiin subhaana haa taasisuuti. Kanattaan sun, baarakallaa fiikum, wanni wal yaadachiisnu waa'ee barachuuti, eega baratteetti dalaguuti. Diinan teenna tana ikkisanuu beektan, baratanii waan baratanii dalagan diina jechuun suniidha. Tata'allam, hin barattaa, eegasi waan barat suni daladdaa. Diinan teentanaadha. Wani rabbiin rasuul isaallee ergeen kana: huwa alladhii arsala rasuulahu bilhudaa wa diinil haqq. Rabbiin rasuul isaa alayhi salaatu wassalaamin ergee alcilma annaaficaan erge, ilmi buha qabduu fi eegasi alcamal assaalix, dalaga gaarin ergee jechu. Ilmi gaafan buha qabdu ta saaxib isa fayyaddu, ilmi buha hin qabnee miti, ta buha qabdu ta abbaa buha buustu, jahli abba sun irra kaastu, nafsee isa qulqulleessitu, ilman naafic. Akkasumatti ammallee amalaadha, amalun saalix, dalaga dansaa, dalaga gaarii. Dalagaa yoom gaarii taati? Falaa budda min amrayni, walam jiraachuu qaba. Walamaan keessa tokko al-ikhlaasu, dalagaan rabbiif qulqulleeffamuu qaba. Lammanfaan, falaa budda an yakuuna alaa sunnati rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallama, karaa rasuula irratti tahuu qaba. Yoo ikhlaasii keessa hin jiraatiin, shirkaa diqqa tahaadha. Yoo ammoo mutaaba'aan keessa hin jiraatiin, dalagaan bid'a tahaa. Karaan lachunuu madmuum. Karaan shirkaallee madmuumadha, jibbama, kara bada fokkata. Karaan bid'aalleen fokkata, bada. Man amila amalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirka, akkan jedhaadha rabbiin subhaana hadis alqudsi keessatti. Namni dalagaa tokko dalagee dalagaa sun keessa waahil tokko na godhe, isaaf dalaga isa sun yookaan waahil isa sun gartee walumaan lakkisee jedha. Akkasumatti gam bid'aallee yoo deebinu, rasuuli alayhi salaatu wassalaam hadiis keessa waan jedhu: وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Guutuun bid'aa jallinna, guutuun jallinna ibiddi keessatti taate. Kanaafumaan sirra eeggamree, ayyuhal akh wa ayyatuhal ukht? Maan sirra eeggama? Barachuu, eega barattee itti dalagu, dalagaan tee rabbiif qulqullaahu, sunna nabiyyi irratti alayhi salaatu wassalaam tahuu. Haqiiqatan nama hedduu jira ka dalagaan fi sunnaa wal galtii jedhee dalagu, laakiin laa, sunnaa wal hin galtuudha. Haga akka rasuuli alayhi salaatu wassalaam deemetti deemtutti. Himannoon afaanii maa yanfa'uka, siin fayyadduudha. Himannoon afaanii dalagaan tii dalaga sunnaa jetti, maa yanfa'uka, siin fayyadduudha. مهما ادعيت ما ينفعك، hagum feetellee ima siin fayyadduudha. فلا بد أن تكون عملك موافقا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة، لا مجاملة ولا محاباة ولا كذبا ولا زورا ولا بهتانا. Dalagaan tee dalagaa nabiyyiitiin wal galuu qabdi. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو إيه؟ فهو رد، بمعنى مردود. Namni dalagaa tokko dalage ka amriin keenya irratti hin tahini, dalagaan sun irra deeffamaa. Wanni irra fuudhaman jirtu. Akkana laal. Dalagaa tokko islaamummaa keessatti daladdee jennaan، فلا بد من الدليل. Daliil fiduu qabda. Yoo daliil hin fidin, guutuun sirra deeffamaa jechuudha. Kanaafuu ati namni waa barattu، بارك الله فيك. Barumsi kee qulqullaa'uu qaba. Rabbiif. Waan barattu itti dalaguu qabda. Yoo waan barattu sun itti hin dalagin, maan fakkaattaa jenna siin dura? Yoo waan barattu itti hin dalagin, maan fakkaatta? Yahudii. Yoo barumsaan malee daladdi, maan fakkaatti? Nasaaraa. Karaan lachinuu maan jenni? Jallinnaadha. Barattee itti dalaguu baattee jennaan، ففيك شبه اليهود. Yahudiif fakkaatte beeki. Maaliif jennaan, Yahudiin beekanii ittiin dalanneedha. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار. Fakkii harreetidha. Warri Tawraatiin baas ka Tawraat baatee ittiin dalagin, baratee dadhabee, haffazee xaaree dadhabee ittiin dalannedha. Fakkiin isaanii fakkii harreeti. Harree gartee kitaaba gugurdaa baattu. Kitaaba bu'aa guddaa qabu harreen baattee deemtiin, dadhabbii malee harreen kitaaba kanarra maan fayyadamtee? Isaalleen akkas. Tawraat gaafan itti xaaruu malee, haffaduu dadhabuu, taabamuu, ifaajuu, dalagaan hin jirudha. Fakkiin isaanii fakkii harreeti. Rabbiin bakka biraa saree fakkeesse. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Rabbiin سبحانه kenna. Fakkiin isaanii fakkii sareeti. Fakkiin isaa fakkii sareeti. Saree yoo ati hin darbitu arrab baastu. Yoo ati hin darbuu baattee lakkistullee arrab baastu. Fakkiin isaanii fakkii saree suniitii jira Rabbiin سبحانه. Kana laal. Maal rakkinni harree fakkeeffamanii, saree fakkeeffamanii, akkana diqqeeffamaniif? Bakka biraatti ammoo maan jedhu? غير المغضوب عليهم jedha. Kanaadha. Karaa warra gartee irra dallaname kan tahiin, warra dallansuun Rabbiin rabbuuti. Akkanadha. Maaliif beekanii ittiin dalanneedha? Namni gaaf beekee ittiin dalagin rakkisa. Kanaafuu maan jedhan? العالم الذي لم يعمل بعلمه معذب قبل عباد الوثن. Aalim tahee ka ilmi isaatti hin dalagin akkana gabbaraan taabotaa qixaaxamuun duratti isa qixaaxamaa. Hadiis nabiyyi عليه الصلاة والسلام hin beektanii, guyyaa qiyaamaa namichi macureen keessa buutee macuree gartee sarnaan nahaa. Eegas warri ibidda guutuun itti bahee gaafate, "Yaa ebeluu, maan taate?" Innaa waan jedha, "Addunyaa keessatti xeeritti san ajaja, hin dalagu. Hamtuurraa san dhowwaa, hin dalagaa." Kana laal. Haalli nama gartee namni iddoo akkas ta'e. سبحان الله. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Haalli namni iddoo akkas ta'e. Quraaniin barannaa, dalagaan hin jiru. Hadiisiin barannaa, dalagaan hin jiru. Arrabii adab hin qabu. Onneen waan gaarii hin yaaddu. Harki waan gaarii hin dalagu. Miilii bakka gaarii hin deemu. Afaan waan gaarii hin dubbatu. Ijji waan gaarii hin laaltu. Sammuu waan gaarii hin yaaddu. Yaa Rabbi. Maan quraanummaan keenya kun kawaa hom tokkollee nu fiduu dadhabe? Maal rakkinni? Rakkinni gartee nu bir jira. Arrabaan qaraana malee dalagaan birii hin jirtu. Faayyi ilmii. Ilmiin gaafii siin faayamti yoom? Yoo dalagaan bir jiraatte. Ziinaa laal. Ziinaan ilmii ti dalagu. Kanaafuu gariin salafa maan jedhan? Talabna al-ilma li ghayri Allah fa'aba al-ilmu illa lillah. Waan Rabbiin ta'iniif jecha ilmii barbaannee ilmiin Rabbi malee jedhee didee. Yoo Rabbi hin tahin abadan hin ta'u. Hin dhufu. Hin baratamu. Hin haffadamu. Yaa Allah. Itti faaji. Didameedha. Maaliif jennaan ta Rabbii keessa hin jirre. Yoo ta Rabbii itti hin makamin dubbiin hin taatu. Yaa Rabbi nu laafisi. Yaa Rahmaan nu laafisi. Yaa Rabbi nu laafisi. Yaa Rahmaan nu laafisi. Karaan kun karaa jajjabaa laal. Barattee yoo ittiin dalagin rakkisaa. Xaraf lammeessooti. Xarafi lammeessoo xarafaa faalla kanaa jechuudha. Kun baratee ittiin dalanne. Sun ammoo barumsan malee dalagaa. Barumsan malee dalaga. Kun eenyu? Nasaaraa beek kiristaana. Wa tokko harrun meeshaa itti fa'anii duuba gartee tumanii oofan. Meeshaa itti fahii duuba dha'i fiigu. Maan baadhaa garam deemaa maanti nar jira eenyu gartee na tumuu jira fiigu malee kalaas. Nasaaran xariiqan isii akkasii. Maan gartee gabbaruu jira. Maa wanni an barachuu jiru eessum na oofu jirani wanni kun eessum tokko hin jiru. Kanaafuu maal jedha Rabbiin ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin jedha laata. Fiigu malee nasaaraan kun. Keessin akkan jedhee miti fiigidha. Keessichi akkan jedhee miti. Asiin dur tokko laallee waan nama ajaa'ibu. Biyya faranjii kan kee fakkaata bakkitoon suni fi nama diiti. Namichi balleessa balleessee macsiya dalagee toobachuu dhufe. Toobachuu dhufee jennaan jilbiifadhii jedhee. Macsiya dalagde maan barbaad tooba jilbiifadhu. Yaa akhi akkamii jilbiifadhu? Jilbiifadhii siin jedhee jilbiifadhu. Tooba feeta miti jilbiifadhu jedhee. In jilbiifate. Inni jilbiifatee jennaan akkuma namni fardaa farra yaabbat kanatti akkasuma yaabbatedha. Keessichi jechuudha. Yaabbatee deemedhe. Yaa akhii gurbaan gurba shabaabati. Kaamoo yaabbatee gubbaa jiru namni yoo akkam xiqqaa kiiloo 100 gahu mee garam deema? Jilbaan deemu jira. Yaa Allah. Iyyee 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 kun otooban kanaa jedhee yoo feete. Kara kanaan gaafa maasiyaa sirra buutii jedhee. Na'uudhu billaahi min zaalik. Mee laal. Mee barumsii. Mee beekumsi hin jiru. Kanaafuu ati muslimaallee yoo barachuu lakkiste warra suniif fakkaatte beeki. Intabi. Yoo hin baratini isaaniif fakkaatte jechuudha. Kanaafuu barachuun laazima. Kanaafuu Sufyaanu Thawri rahmatullahi alayhi waan jedhu aalim keennirra kabade Yahuudi fakkaatee jedhe. Aalim keen tahee badee baratee itti dalaguu dhiisee yoonni akkasi bade maal fakkaate? Yahuudii. Ubbaad keennirra kabade Nasaara fakkaatee jedha. Ubbaada dhoofu malee ibaada jedhee fiigu malee mee ragaan jechuun hin jiru. Wayna daliil maafi akkana wayna daliil maafi qaalahu sheekhu fulaan yaa akii haatuu burhaanakum raga fidii jedhii ragaan hin jiru. Sheekh ebeluu jedhee malee ragaan hin jiru. Gaafan nasaara fakkaatte beeki. Diina Islaama keessa yaa jamaa kiyya hin gowwoomina. Abbaa fedhe ka wa dubbatu, nam fedhe ka wa dalagu ragum gaafadha. Kenni ragaa, kenni ragaa aaxifa shii'aa nurra dhiisa. Aaxifa shii'aa, aaxifa raafidaa hin qabnu waan akkasii jirti. Diina keenya keessa maan jennaan akkumatti raafidaa bakkiif sheekii akkaan jedhe jedhanii gartee qomdhaanatan. Yoomal gadiir jedhanii yookaan iidal gadiir jedhanii asii gartee waliin bahanii billaan wal mummuranii billaan uf cicciranii sibiilan gartee uf waraananii dhiiga ofirra yaasanii waan akkasii ofitti dalaganii. Aaxifaan kijibata akkasii gaafanni gudin jirtu. Dubir haqa jira. Daliila jira. Antum ummatun Muhammadiyya. Antum ummatu daliil. وأمة البرهان وليست أمة عاطفية شيطانية. عاطفة قرت شيطانية ما تكست متين، نهن أمة قرت دليلة شيخ متك حق في قدة لمن تهين برهان كيف درين دليل كيف وين برهانك؟ وأنت بدكن الرقام ميت ترتيبك إنك طلاب كنا في مني طلاب قرت قتيو كان بدر خاني أبو فروف جاهلي قرت مقدد بافتك في أوف لا طلاب كسنت طلاب دليلة طلاب رقا طلاب قرآن طلاب حديثة كرم بربانا لا أسين دوم نصاران توكو عالم توكو دفي عالم وحيد دفي وانجد يا إمام كتاب كيسان كيسا نبي الله عيسى كن إني إيه ربي يكان جزء جم توكو كربي جيتشو جرا جدي إمام تجي في دي جدي إنه وانجد وروح منه جل وروح منه وروح من بعضه جتشو روحي قمي قرت ربي إرتات يوكان عيسى إني قمتك يوكان جزء ربي هل اللاهوت في الناسوت كده قرت جدا هل اللاهوت في الناسوت لاهوت الناسوت كيف قبتي عيسى قمتك رب قمتك نما جدا أيه إمام تجي جدي آية قرتي تقرأه وسخر الشمس والقمر وفي آية ما جت والجبال أتش الرجال اللي وان كان دبته من هجت يوكنا قارف أكاف مكاف لقي كل الليلي منه من بعض الله جتشو جدي قافت إمام تجي ما عندي بسري تنجتشون.